Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadhaa jirtu qeerroo? Jajjabaadhaa. Bilisummaadhaaf harka kennadhaa. Reetu beeya, reetu beeya ijoollee tiyya. Bilisummaa tana mi'eeffatan malee hin taatu. Nuti rakkoon teenya Oromoon mi'eeffanneet hin beekne. Tanaaf mana hidhaa keessatti obboleeyyan keenya mana hidhaatii fi karaa du'aatiin galaafachaa jirra yaa ilmaan kiyya. Mee Rabbi isin haa jajjabeessu, jajjabaadhaa. Okay, baabaa kiyya, dubbiin tee bareedduudha. Jabaatan malee hin taatu silaawee. Abshir. Ni jabaanna. Ilaali yaa ilmaan kiyya. Namni gartee miti bilisummaa hin beekne mataan isaatuu gartee miti sodaadha. Tanumaaf isiniin jaati. Jajjabaadhaa, bilisummaa tanaaf harka kennadhaa laal. Yaa abbaa, gaafa keenyaa sun nuti nama meeqaa waliin osuma wal jaalannuu, osuma wal feenuu wal dhabnee jiraachaa turre. Jajjabaadhaadhaan isin ijee ilmaan kiyya. Tole, tole abbo. Gabbeetiin ijoollee teenyatti hima, qeerroodhaa fi qarree akka bilisummaadhaaf lafaa kaan isaan hundattuu ni hima. Itti himtee yaa mucaa kiyya? Maal siin jetti ijoolleen teessan sun? Mee maal si jetti? Akkana jettu abbaa, ijoolleen teenya: balaan samii buute dachiin hanqanne, dhumnus walumaanii, jiraannus walumaanii jetti. Ati hoo maal jettaan asirratti isaaniin? Asirratti wanni niin ji'uuni gaafa duratti hangartee miti bilisummaan aannanii nama beeku dhuga. Ha bilisummaan beekne immoo bira taa'ee mukaa inshaallaal. Ijoollee teenya, akkiniyyuu abboon aartistoonni keenya ha duraanii aartist Yoonis Abdullaahiitii fi Mustafaa Yoonis Abdullaahiitii fi Abraahim Adam akkana jaanii jaan: "Ilmi namaa hanga gabrummaa beeku bilisummaa wallaalaa, silaa beekee yoom taa'ee walillaala, hundaafuu dhaabbateeti if wareegaa." Yoon dogoggore naaf falchaa. Asuma irratti ammaas akkana jaaja abboon Yoonis Abdullaahi: "Bilisummaan aannanii nama beeku dhugaa, ha bilisummaan beekne immoo bira taa'ee mukaa."